IDF illee waa hospitaala IDF illee isin ergine. Duba amma ati waan lammii keetiif Oromoo kan ta'an hundaafuu biyya kana keessa kan jiran haala bareedaan jiraachaa jiran immoo akkami jiraachaa jiran mee waa irraa nuu himuu dandeessa? Sagalee ol kaasi. Okay. Dhaamsa ilmaan Oromoo kan ta'an kan biyya alaa yookaan biyya guddate keessa kan jiran maal dabarsitaaf dhaamsa akka lammummaa keetitti? Gaarii. Biyya meeqa? Ijjitee hoo waan dararamtee jirti? Tammee ejjitam? Isin gartuu? Gurrillee isin dagayu. Ilkeen ta'e hoo? Ati waraqaa UN hin qabdaa? Mandeeta qabda moo? Okay, gaarii. Intervii seentee jirtaa? Beellama sanitti aantu jechuudha. Okay. UN akkamii gargaarsi isiin namaa gootu hanga ammaa waa takka yaani yookaanuu biyya tana eega seentee hangam takka mee dhiifama hojii? Amata 2 geesse. Amata 2 kana keessatti UN waan si gargaarte jira. Mana sirraa kiraa kafaluu, qoonqoo yookaanuu masruufa keessii kannu waan akkanaa jira. Gaarii ati akka yookaan namarraa oduu dhageesse yoo jiraate namni si dura jiru bara dheeraa biyya kana keessa jiru cuftinuu waa argataa jiranii yoo inni irraa. Galatoomi egaa akkanatti intarviisii godhuuf yookaan gaafiif deebisaa kee kana sirraa fuunee jirra hanga qaama ilaalchisutti illee beeksisuu hin yaalla. Anillee nama horee qunnamtiitiif dura taa'aadha. Kanaafuu waan kee kana siif gabaasnaa qaama ilaalchutti. Okay? Yalla gaarii dhiifamaa achi galatoome.